ነሽ ወይ ደና ደና ደና፣ ነሽ ወይ ደና ደና ደና፣ ያለሽበት አገር ደና፣ ፀሐይ ነው ደመና ደና፣ እኔ ናፍቀሽኛል ደና ደና፣ ነሽ ወይ በጤና? ዜማ ጉርጉሮዬ ነሽ ወይ ደና፣ ይድረስሽ መልእክቴ ነሽ ወይ ደና፣ ችሎ ካላረፈ ነሽ ወይ ደና፣ ካልቆረጠ አንጀቴ ነሽ ወይ ደና፣ እኔስ ታምሜያለሁ ነሽ ወይ ደና፣ አንቺ እንዴት ሆነሻል ነሽ ወይ ደና፣ ናፍቆት ያንገላታው ነሽ ወይ ደና፣ መች ካሰብ ይሸሻል ነሽ ወይ ደና። በሀሳብ ነጎደ ጊዜው አንቺን ስጠብቅ ሁሌ በተስፋ፣ እውነቱን ልንገርሽ አይደል እድሜም አለቀ ከንቱ ስለፋ። እሺ ቆይ ምን ቅጣት አለ፣ ምንስ ይከፋል ከዚህ በላይ? አንቺ ብቻ ነው prank ማድረግ ምናምን። አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኒ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? እንዴት ቆያችሁ? ውድ ቤተሰቦች አላችሁ? አልሐምድልላህ አለ ምስጋና ለአላህ። እንዴት ቆያችሁ? አሸማ ሀርከፉኒ jirtanii nagaa qabdan መቴናል። ጨረቆቹ እንደዚህ ነው፣ እንደዚህ ሆኖ ይመጣሉ። የአራት ልጆች ሀይሚዬ የእናት አራት ልጆች ትሆናለች፣ ብሩኬም እንደዚህ ይሆናል ብሎ ሰው ሲጠበቅ እንደዚህ ወደ መለያየት ስትሄዱ በጣም በጣም ከባድ ነው። እውነቴ ነው የምላችሁ። ሱራችሁ እነሱ ሶራ አቀባብሮ post እያደረጉ ነው። የጨረቃ family ዎች እንግዲህ ሁሉም ነገር ፈጣሪ ያለ ነው የሚሆነው እንጂ እንደየኛ አይሆንም። ግን አሁንም እርስ በርሳችሁ አትበሉ፣ ይበቃል። አትማሩም እንዲ አንዳንድ ጊዜ እውነቴ ነው የምላችሁ። አሁን ምን ላደርግ የምትሉ ነው ምንድን ነው? አስቡ። አንዳንድ ጊዜ እውነቴ ነው የምላችሁ። አንድ ምን አለች መሰላችሁ? ዩቱብ ላይ ጭነዋል የእሷን አሁን ምን ብላ ነው ግን ብሩኬን እንደፈለገች ብትሳደብ መፍትዋ ነው፣ ማንም አይከለክልም። ግን ቤተሰቦቹ ጋር ስትደርስ በጣም ወላሂ በጣም መጥፎ ነው እንደዚህ ነገር። ለምንድን ነው ግን አንዳንድ ጊዜ ሰከን ብላችሁ አታዩም? ለምንድን ነው ፈጣሪን አትፈሩም? እናቱ ምን አረገች? ቤተሰቦቹ ምን አረጉ? ምን አረጉ? ሀይሜ ነው እኮ መኪና እንደረዳ ያረገችው ሀይሜ ነው። ለፍቶብ እንደያዝ ያረገችክ ሀይሜ ናት። ሰልባጅ እንደቀየር አረገክ ሀይሜ ናት። ለወንድም ለእናትክም ሰልባጅ እንደቀየሩ ያረገችው ሀይሜ ናት ያሉ ነው። እንደዚህ ብሎ ነው ቤተሰቡ እየሰደቡት። ግን እንደዘራችሁ ነው የምታጭዱ። እውነቴ ነው ምላችሁ፣ ምላሳችሁ መልሳችሁ ነው የምትዋጡት። እውነቴ ነው ወላሂ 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 መልሳችሁ ምላሳችሁ ትዋጣለችሁ አንድ ቀን። እውነቴ ነው እኮ ወንድ ልጅ ነው ወንድ ልጅ ሳይሆን ምን ጠነቀቅ አለብን ሴት ነው እንጂ እንደ ሀይሜ ወንድ ልጅ ምንም ቢሆን ወንድ ልጅ ነው። በቃ የሆነ ይሆንም አልሆነም እናንተ እነሱም መበራተት ነው እንጂ እንደዚህ አሁኑም እርስ በርሳችሁ ተመልሳችሁ እርስ እርሳችሁ ተበላላችሁ፣ እርስ በርሳችሁ ተሰደባችሁ። ምን መጣ ውጤት? በፊቱም አይታችኋል። አንዱ አንዱን ይዘገዘቃል። አንዱ እኔ ማን ደጋፊ ነኝ፣ አንዱ የማን ደጋፊ የብሩኬ የሀይሜ ብላችሁ እርስ በርሳችሁ ቤተሰብ ሲያቀር ዘገዘቃችሁ። እዚህ ላይ ደረሳችሁ ልጆቹን። አሁኑስ ላይ ወደ መለያየት ሲሄዱ አሁኑም አልተዋቸውም እናንተ ምላሳችሁ። አዑዙ ቢላ ምን ሸይጣን ረጂም። ተው እኮ በሀፍት አትፎክሩ። ወላሂ ሀፍት ይሄዳል ይመጣል። እናንተም ትሄዳላችሁ አንድ ቀን አትቀሩም። እሱ ሀይሜን እኮ ልብስ እንደለበሰ ያረገች የምትሉ ሰዎች የብሩኬ ፎቶ የድሮ ፎቶ አታዩም እንዴ? አይታዩም። አይናቸው ጋርደዋል ማለት ነው። ምን አለ አንድ ልጅ ሰምቻለሁ፣ YouTuber ነው። በድሮም በትንሹማም ብሩኬ እንደለባበሱ እንደ መልኩ ሴቶቹ አያሳልፉም አለ። የእሱ ፎቶ አላያችሁም? ልብስ ስለ ልብስ ናገራችሁ እኮ ነው። ሰልባጅ እንደቀየረች ያረገች ሀይሜ ናት ስላላችሁ ነው። ምን ችግር አለ ታዲያ? እሷ ወዳ ነው፣ የእሱ ፍቅር ነው። ምን እኔ እኮ ልብስ ቀይራለሁ የእሱ መኪና ነው እኔን ያገዛውኝ ያለች እንዴ? በፊቱም እንደዚህ ያላችሁ እኔ የራሴ ራሴ ወኜ ነው፣ የራሴ አላንስም፣ ራሴ ነው የገዛውኝ ያለ በፊቱም እናንተ መልስ መልሷል ብሩኬ። ግን እንደዚህ እውነት ሚላዛችሁ ሚላሳ እናንተ ሚላስ ረጅም ነው፣ በጣም ረጅም ነው። እውነት ልብ ይሰበራል። ቤተሰቦቹ ጋር አትደርሱ። እሱን እንደፈለገ ያደርጉ። ደግሞ በሀፍት እንደዚህ ያረገች ብሩኬ ሀይሜ ናት። እንደዚህ የቤተሰቦቹም ያንተም ምን አይታችሁ ማስረጃ አላችሁ? ኧረ እባካችሁ አንዳንድ ጊዜ እውነት ምንድን ነው አፋችሁ የሚወጣ? ደግሞ ትልቅ ሰዎች ናችሁ፣ ትንሾች አይደለም። እውነቴ ነው የምላችሁ። ትልቅ ልጆቹ አሉ። ደግሞ ልጆች አለኝ እያሉ ነው እንደዚህ የሚውሉት፣ እንደዚህ የሚሳደቡት። ለምንድን ነው አታስቡም? የልጆቻችሁ ልጃችን ዕጣ ፈንታ ምንድን ነው አትሉም? እንዲ አንዳንድ ጊዜ ሰከን በሉ እንጂ። Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Egaa footoo kana ijoolleetu qabaabbaree walii gadarreechi isaan achirraa fuudhee nama ilmoo afuriin eegamutuyyuu har'a gara addaan bahutti gizee deeme baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi Burukeen Haayimee malee hin bareeddu. Burukeen Haayimee malee hin bareedu. Haayimeenis immoo Burukee malee hin bareeddu. Lamaanuu wal biraatiin bareedanii jechuudha. Gizee addaan ba'anii jechuun baay'ee tokko namatti kabbadeera. Ammallee uummanni prankiidha jedhaa jira jechuudha. Ammallee amannee jechuudha. Ilmi namaa kunis subhaanallah. Prankiin ammallee inni dooftora bira kaleessa deemteetti isuma kaleessa dooftora bira aqeen ofee jettee qalabatii gizee ofirraa baastu inni harkarraa ammallee idditti sakka'ame bilitoosiin jechuudha. Achi sana ammallee inni dhaabataan jiru jechuudha. Durumayyuu Haayimeen intinii hin qabdu jechuudha. Kanaaf nama ijoollee afurtiin aadatu har'a akkasitti gizee gara mataa mataa keenya jireenya jiraanya jedhanii akkas wal godhaniitu baay'ee nama gaddisiisa. Ijoollee akkuma argitan footoo jaraa qabaabbaranii olii gad arreechisaa jiru. Durumayyuu akkas godhu. Maaliif jechuufi garii gariituyyuu arrabu jechi wal nyaachuutti gastirra galanii tuktukii irra galanii wal nyaachuutti ka'anii wal xiqqeessu, tokko tokko deeggaraa, tokko tokko deeggaraa jechuudha. Gara lamaanittu durumaayyuu akkas jechuudha. Durumaayyuu otoo wal nyaatanii, otoo maatii jara lamaanii zagazzaqanii gadi galgashanii, ofii isaanis deebanii wal nyaatanii, jarri gara addaan bahuuttu deemanii jechuudha. Bu'aa tokko hin buusne duraanuu jechuudha. Bu'aa tokko otoo hin buusin jarra addaan bahan. Kanaafuu ammallee Burukeen Haayimeetuyyuu makiinaa akka bittu si godhe. Haayimeetuyyuu akka salbaajii qayyarattu si godhe. Haayimeetuyyuu haadha kee akka salbaajii, wallaa ani isan na gaddisiise. Burukeetiin akka barbaadanaa jedhanii haadha kee salbaajii Haayimee irratti qayyaratte isa jedhanii aqanii miskiina mana jirtu gizee manatti tuqanii abashaam, subhaanallah, baay'ee tokko nama gaddisiisaa jechuudha. Obboloota keeyyuu akka salbaajii qayyarateen godhe Haayimeedha kan isaan jedhan jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Burukee footoo isaa ijoollummaa isaatii ka'ee uffata isaa, caammanni hidhatu, dhugaa rabbii viidiyoo durii jira. Footoo durii durii gizee gagadhiisamu gizeen argu haftaam ilma haftaamii fakkaata malee ilma intinii fakkaata, akka haati guddistee adagaa argitee fakkaatu Burukeen uffannaa isaa jechuudha. Uffannaa isaa ijoollummaa, caammaa isaatii kaasee mucaa tokko butuu bira naggeeffadhe, maal jedhee, Burukeen durumaa uffannaa isaarraa ka'ee, bareedummaa isaarraa ka'ee durbi karaarra isan dabarsitu gizee barumsaayyuu waliin barannuyyuu kan inni jedhe jechuudha kaleessa. Kanaafiyyuu. Qabeenyaanis gochaanis otoo laphee namaa cabsuu dhiistanii bareedaadha. Rabbi sinaa haqa ishuu dhugaa rabbi. Isheetiin jijjiiramtee, isheetiin qayyaramtee. Kanaan dura deebii kanaa isinii deebiseera Burukeen. Makiinaa gurguriitii isheef kenni jedhani gizee wal lolan jennaan maal jedhe Burukeen? Yoo barbaaddan biteeyyuu isinii kennaa. Ani nama fiigee olii gad arreedee of danda'ee maatii koo danda'uudha. Birrii namaatiin miti yoo barbaaddan bitee isinii kennaa jedhee deebii isinii kenneera jechuudha. Ammas immoo situ isatu ishee irratti laftoobbii akka qabattoon si godhe isheedha. Akka laftoobbii baattee deemtoon si godhe isheedha. Maal rakkina qaba? Baga laftoobbii baate, baga makiinaas bitte, sinitti himtee biteera jette waa birrii keessanii bahe maaliif akkas gubattu? Maaliif akkas afaan keessan arrabni keessan dheerataa dhugaa rabbii? Maaliif laphee namaa cabsitu? Maaliif haadha namaa isa viidiyoon kun amma kukkutamee olii gadi dhaqee waan gaariitu naman malee waan badaan nama geesse dhaqee maatii biran gahaa jechuudha. Isa sana akkas jedhan kan isheetiin jara lamaan jidduu dhukkuba kaa'anii ammallee jechuudha. Jara lamaan jidduu akka jarrillee yoo furmaanni jiraate furmaata fiduu hin barbaadani jarri waan akkas astaghfirullahi alaaziim ani hin beeku wallaahi rabbiin sina haa qajeelchu. Warra akkas jedhee arrabsu kun amma wallaahi warra ilmoo of jalaa qabna jedhee haasa'uudha gizee hunda jechuudha. Gurguddaa guddaan rabbi ibbo wallaahi alaaziim namni guddateen miti lakkaa. Qaamni guddateef wayiin hirmeen guddateef miti sammuudha wanti hundinuu jiru dhugaa rabbi. Namni ilmoo of jalaa qabu akkas jedhee nama haadha namaa maatii ofii manatti akka kanaan xiqqeessuu jechuudha. Maal rakkina qaba yoo bittes yoo jijjiirtes maal rakkina qaba? Heessoo rakkina hin qabu. Jaallatteeti malee gaddadanii miti. Maali maatiin burukee qullaa deemu dur uffata malee yaa'amu karaarra. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi buru. Anoo jechi otoo sabichaa maamaa miti hammaatii manatti geessanii nama gaddisiisa malee maatii manatti ge'u maatii manatti tuquu waan isiniin ilaalchisan keessa galtaniiti booda ufuma keessaniiti taazibdii keessa galtu booda ufuma keessanii arraba har'a akkas dheerate isin keessa uf taazabdu deebitanii ofii keessan jechuudha. Yoo ilaaltan viidiyoon keessan kun caanamee bakka hundatti sin jala galanii waraabanii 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 utuu irratti fe'atanii itti qaanfattu dhugaa rabbii ilmoo keessaniitu itti qaanfata kana dhugaa zeeka kanaa baatanii qabeenyaatiin aadattanii qabeenya ishee tokkos siinii godhee ishee tokkos godhee maatii kee kan qayyare isheedha maatii kee jijjire isheedha haa jijjirtu essayoo maal rakkina qaba maal rakkina qaba maaltu sin gube sinii dhugaa rabbii baay'ee tokko nama gaddisiisa. Waan uummanni jedhu dhukkubarratti dhukkuba jechuudha. Dhukkubarratti dhukkuba namaa dabala jechuudha. Ufii cinqitiirra jiru isaan achiiti asiiti afaan kun waa dhagaanii akkam madaa akkam nama madeessiti keessumaa gizee haadha isaa tuqanii gizee obbolaan kana dhagaani wallahi madaa guddaadha kun. Isheetiin obbolaan keessi haati keessi salbaajii isheetiin qayyaratte kan isaan jedhanii jechuudha. Nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf. Abashaan afaan abashaa hin danda'amee jalaa hin ba'amu. Bichaa jara kana rabbiin walumatti haa deebisu jenna. Nagaan rabbiin walitti isaan haa naannessu. Sheexaana jidduu isaanii buute kana rabbiin jidduu isaaniitti haa baasu. Baay'ee tokko waan nama gaddisiisudha. Asanillee sababa isaaniitiin egaa gara buttaa jaraa deemee maayee wajjiniin deemee eddee achi gahee immoo namaa walitti bu'ee mana hidhaa galeera jettee bu'aa jirti maayeeni nama gaddisiisa. Anwaaris maayeenis akkasitti makiinaan xiqqoo rukutamteetti jettee boosii asan mana hidhaa galeera jette. Sababni mana hidhaa galeef immoo namaan walitti bu'eeti jechuudha. Sababa namaan walitti bu'eeti. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuu fi goddanyaa koo achiitii akkas ta'u ani as taa'ee waan hin godhu qabu dhaqee ilaalee yoo astakaakkala astakaakkala jedheeti deeme jechuudha Finfinnee irraa ka'ee. Dhaqee hoo maatii birayyuu hin geenye mana hidhaa galee jiranis rabbiin isallee nagaatiin achi keessaa isaa baasu. Wallaahi nama gaddisiisa baay'ee tokkotti jechuudha wanti adeemaa jiru hundumtuu fatanaani. Baay'eedha fatanaan dhugaa rabbii fatanaa kana keessa isin haa baasu. Viidiyoon kana fakkaatti wanta na dhaggeeffattaniif galatoomaa hundi keessan.